Samiin hulaa qabdi jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Jibriil hulaa dhadhawee nurraa banaa jee bar. Eenyu boo jedhaniin ana Jibriili jee. Namni hoggaa hulaa takka dhadhawu, ganda tokko dubbisu eenyu hoggaa jedhan anaa osoo hin ta'in maqaa isaa himuu barbaachisaa jedhan. Ana Jibriili jee. Malaaykichi wardiyyaa kun dubbiin isa dhibee Hay namaa si wajji jiraa jeeni jibriil takkaa hayyama gaafatee hin beeku samiis deemuufis bahuufis deebi'uufis hayyama malaaykaa gaafatee hin beeku malaaykaa keessaa namni guddaan afdalul malaaykaan jibriil faa jedhan hayyama rabbuma sarraayii fudhata malee wardiyyoota jiru kanaan hulaa narraa banaa hulaa cufaa jechuu takkaa je'ee hin beeku maaltu wajji jiraa jibriil maaliif arra hayyama gaafataa Maal namaa si wajji jiraa jee malaayikichi duuba. Ee Muhammadiin na wajji jira jee sallallahu aleyhi wasallam. Maali waamichaa godhameefi ursila ileeyhi jeeni waamichaa godhameefi ee waamichaa godhameef hulaa irraa bane duuba. Hulaa irraa banee malaayikichi hulaa samii duniyaa ta duraa tana yoggaa ol seenan Aadamiitu taa'u jira duuba abbaa keenya Aadam aleyhi salaam. Jibriil jara kana wajji wal barsiisaa ture kun abbaa kee Aadami wajji wal baradhaa jeen. Irra salaammate Nabi alayhi salaatu wassalaam. Aadam salaamtaa deebise. Baga nagaan dhufte ilma kiyya gaarii jee duuba. Yaa ilma kiyya bareeda ilma ayaa qabu jedhaniini. Ilmi ilma tokkuma tokko Rabbi ka ayaa namaa godha. Ilmoo isin hortan hunda Rabbi ta ayaa isinii haa godhu duuba. Ilma kiyya ka ayaa qabu, ilma kabajaa qabu, ilma darajaa qabu. Baga nagayaan dhufte je'een je'een nabii keenyaan aleyhi salaatu wassalaam nabiyyummaa Rabbiin isaa kenne tana ni maal je'een salaamtaa deebiseefi marhaban bil akhi ibni saalih wan nabiyyi saalih je'een nabiyyummaa Rabbii isaa kenne tanalleen isa gammachiisee Ammallee dhufiinsa inni gama samiidhaa ol dhufe kanaanis abbaan keenya Aadam Nabi gammachiise aleyhi salaatu wassalaam. Kana bira dabree Nabi aleyhi salaatu wassalaam abbaa keenya Aadam bira hogga dabre akkuma kana samii lammaffaa hoggaa dabran hulaa dhadhawaniitu baniinsa gaafatan ammas Jibriil akkuma ta duraa sanitti eenyu boo ana Jibriil maal namaa wajji jira ee Muhammadiin na wajji jira ergaa itti godhame ee ergaa itti godhame irraa banan. Eenyu jira as keessa amma? Zakariyyaa fi Iisaa fi Yahyaatu jira duuba. Samii lamaanii kana keessa Yahyaa fi Iisaatu jira. Ilmaan habooti jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Isaan kana wajjiin salaamtaa godhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Isaanis salaamtaa deebisanii marhaban bin nabiyyi saalihi wal akhi saalih jedha isaan duuba. Obboleessa keenya gaarii Bakka bareeda dhufte ishoo baga nagaan dhufte jedhaniin. Amna tana Rabbi subhaanallah anbiyaa kana wajji nabi wal barsiisaa ture. San bira yoggaa dabre samii sadaffaa dhufe Yuusufii jira jedhan. Samii sadaffaa keessa nabi Yuusufii jira nagayaa rahmani isarratti haa jiraatu. Irra salaammate nabiin salaamtaa deebise marhaban bin nabiyyi saalixi wal akhi saalih jechi isaanii tokko ture. Kun isaan itti nabiin dhiheeysan nabiyyii bareedaa nabiyyii gaarii Obboleessa keenya gaarii jedhan, obboleessa keenya qaalii baga nagayaan dhuftee jedhanii dhiheessaa turan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Samii afraffaa keessatti Idriis arge. Akkuma jarri kun je'een jechuma san je'eeni marhaban bin nabiyyi saalih wal akhi saalih. Samii afraffaa samii shanaffaa keessatti Haaruun obboleessa Muusaa alayhi salaam Nabi Haaruun arge Nabi aleyhi salaatu wassalaam inninis salaamtaa irra deebisee gammachiise. Samii torba samii jahaffaa keessa Nabi Muusaatti dhufe Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Nabi Muusaan samii torbaffaa keessa jira, samii jahaffaa keessa jira. Irra salaammatee salaamtaa jalaa deebisee baga nagaan dhufte nabiyyii gaarii obboleessa keenya kabajamaa je'eeni. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaa Muusaa bira ol dabre Nabi Muusaan ni booye jedhan. Maaliif boocha yaa Nabi Muusaa maaliif boochaa jedhaniini. Wanni na boochise mucaa na booda ergame kana ummata sarraa ka kiyyarra hedduudhaa jannata seenanii saniin na boochise jedhe. Isatti hinaafullee osoo hin ta'in amma ta ambiyootaa sila akkas arkadhe jechuu ture. Mucuma xiqqaa nu booda ergame kana ummata sarraa ka ummata kiyyarra hedduudha jannata seenanii saniitu na boochise jee. Ni hawwe jedhan Nabi Muusaan alayhi salaam sadarkaa nabiin keenya arkate san hawaasni isaa Guddaan jannata seenuu silaa hawwii qaba ture. San hawwee darajaa saniif hawwee nabi Muusaan booye ja'an duuba. Achi bira yoggaa samii torbaffa dabre nabi Ibraahimii jira. Nabi Ibraahim irra salaammate nabi alayhi salaatu wassalaam. Nabi Ibraahim akkuma jara kaanii marhaban bin nabiyyi saalih wal ibni saalih jeen inni duuba. Nabiyyii gaarii ilma keenya ilma kiyya gaarii baga nagayaan dhufte baga hiree tana carraa tana baga rabbi sii kenne jedhaniini samii torbaffaa tana yoggaa gaye Jibriillee jalaa hafe nabi jalaa duuba. Asii ol tiyyan dabartu jeeni. Nabi achi bira dabree sidratul muntahaa jedhanii Bakka sidratu qurquraa jechu sidraan kun muka ajaa'ibaa ka Rabbi bakka sani godhee muka san bira yoggaa gaye jibriil jalaa hafe jedhan duuba.